Akkam jirtu kabajamtootaa fi fayyadamtoota YouTube chaanaalidha. Kun barnoota Ikoonomiksii kutaa 9 hanga 12 afaan Oromootiin kennamudha. YouTube chaanaaliin kun haarawaa waan ta'eef sabiskiraayib, sheer, laayik, koomentii gochuudhaan na jajjabeessuu hin dagatinaa. Barnoota Ikoonomiksii kutaa 9ffaa Yuunitii 5dha. Inni ammaan tan ilaaluuf deemnu jechuudha. This is the grade 9 economic subjects unit 5 introduction to production and the cost. Seensa oomishaa fi baasii jechuudha. Introduction seensi as keessatti qabiyyee maaltu jira yookaan boqonnaa kana keessatti maal barachuudhaaf deemna wanna jedhu akka seensaatti kan ilaalludha jechuudha. This chapter has two major sections. Boqonnaan kun sekshinii lamadha kan inni of keessa qabate. The first part will introduce you to the basic concepts of production and the production function. Sekshiniin inni jalqabaa kallattimaan waa'ee oomishaa yookaan yaadarimee oomishaa fi akkasuma faankishinii isaa yookaan akkamitti oomishtummaa sana kaalkuleet gochuu akka dandeenyu kan nuuf ibsudha jechuudha. Essential features of short run production functions and the stages of short run production. Short run fi long run production function tu jira. Isaan san keessa short run keessatti production function maal fakkaata, kan long run immoo maal fakkaata waan jedhu ni ilaalla jechuudha gara fuulduraatti. Short run gaafa jennu variability jijjiiramaadhaa fi kan jijjiiramaa hin taane of keessatti qabateetiin yeroo oomishaa jirudha. Long run kan jennuun ammoo variabilioonni achi keessa jiran guutummaa isaaniitittuyyuu kan jijjiiramanidha. Fuulduratti kan ilaallu ta'a. The second part is mainly deal with the difference between economic cost and accounting costs. Paartiin lammaffaan isaa immoo kallattimaan garaagarummaan economic costidha yookaan baasii diinagdeedha akkasuma accounting costidha maal akka ta'eetiin hin jedhe amaloonni isaa the characters of short run cost function. Functioning baasiidha yookaan akkaataan amalli baasii short run keessatti maal akka inni fakkaatu and the relationship between short run production function wajjin hidhanni inni qabu maalidha. Short run cost function hidhanni inni production function wajjin qabu short run keessatti maal fakkaata. Kana gaafa jennu function jechuun akkaataa nuti ittiin caasaa oomishaa sanaaf baasii ittiin baasnudha. Cost function production function ammoo oomisha sanaaf wantoota barbaachisaa ta'an akkaataa nuti ittiin kaalkuleet goonu kan of keessa qabateedha jechuudha. And the short run cost functions. So let's to start 5.1 definitions of production inputs and outputs. Kallattimaan hiikaa oomishaa akkasuma input meeshaalee dheedhii oomishaaf barbaachisan and outputs bu'aa oomishaa kan ta'an maal jechuu akka ta'an haa ilaallu. At the end of this section xumura sectionii kanaa irratti student will be able to barattoonni kan isaan gonfatan describe production jechuun yookaan oomisha jechuun maal jechuu akka ta'eetiin hin jedhe kan nu ibsanidha yookaan kan hubatan ta'a jechuudha. Akkasuma explain inputs and outputs kallattimaan inputii jechuun maal jechuudha.
mi'a dheedhii yookaan wantoota oomishaaf barbaachisan kan nuti jennuun kun raw maateriyaaliin kun maal jechuu akka ta'eeti hin jedhe kallattimaan saayinsii ikoonomiksii keessatti maalummaa isaa hubachuudhaan kan baran ta'a jechuudha. Akkasuma outputiin hoo maalidha waan jedhu kan ibsan ta'a jechuudha barattoonni erga boqonnaa kana keessatti paartii kana baratanii booda. Production. Production is the process of combining various inputs to produce an output for consumption. Production jechuun processiidha. Adeemsa jechuudha. Adeemsa maal gochuudhaan walitti dabaluudhaan inputii garaagaraa walitti dabaluun bu'aa oomishaa yookaan wanta fayyadamaaf ta'u oomishanii dhiyeessuudha jechuudha. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf production keessatti wantoonni oomishaaf gargaaran ni jiru. Wantoota oomishaaf gargaaran sanniin kanneen garaagaraa walitti fiduudhaan fayyadamuun bu'aa oomishaa argamsiisuun inni jennuun production jennaan jechuudha. That is the act of creating output. Gochi kun gocha bu'aa uumuuti. Bu'aa uumuu gaafa jennu oomishuu production gaafa jennu processii oomishaati jenneerra. Kaayyoon processii oomishaa sana keessa deemuu barbaachiseef ammoo bu'aa oomisha sana argamsiisuudha. Kallattii kamiin in the forms of commodity. Kallattii meeshaatiin or services yookaan tajaajilaan jechuudha. Which contributes to the utilities of individuals. Isaan fayyadama keessatti gahee qaban yookaan ammoo namoota dhuunfaa satisfy gochuu kan danda'an dhiyeessuudha. In the other word, it is a process in which the inputs are converted into output. Production inni jennu kun gama biraatiin kallattimaan caasaa keessa deemnu yookaan ammoo procedure keessa deemnu wayitii jechuudha. Maal gochuudhaan inputii kallattimaan gara outputiitti jijjiiru yookaan mi'a dheedhii kallattiin oomisha fayyadamaaf tolutti jijjiiruu jechuu dandeenya jechuudha. For example, fakkeenyaaf when we produce wheat on a plot of land with the help of inputs like labor, capital, and seeds, it is termed as a production of wheat. Fakkeenyaaf oomisha qamadii gaafa fudhanneetiin hin jenne oomisha qamadii oomisha irratti wantoonni nu barbaachisan yookaan oomishaaf barbaachisaa ta'an inputiidha kan nuti jechuu ni dandeenyu jechuudha. Yookaan raw materials wantoonni jennuun humna namaa barbaachisa, kaapitaala barbaachisa, sanyii barbaachisa jechuudha. Isaan kunniin kallattimaan oomisha qamadiitiif oolu jechuudha. So production jechuun gabaabsinee gaafa dubbannu production processiidha. Adeemsa keessa deemameetiin oomishni oomishamee dhiyaatudha. Adeemsi kun humna namaatti fayyadamuun, kaapitaala fayyadamuun, sanyii fayyadamuudhaan bu'aa fuulduratti kaayamu sun maali jennaani? Production jennaan jechuudha. Inputs gaafa jennu inputiin hoo maalidha? Inputs are economic resource, qabeenya diinagdeeti inputii jechuun. That can be used in the production of goods and services. Akkasuma oomisha yookaan processii dhiyeessii meeshaa fi tajaajilaa keessatti kan nu fayyadanidha jechuudha. Inputs isaan jennu. In economics, there are 4 basic inputs. Dinagdee keessatti inputiidha isaan nuti jennuun yookaan wantoonni oomisha oomishuudhaaf nu gargaaran wantoota 4 beekamoo ta'anitu jiru jechuudha. Commonly used to production of goods and service. Oomisha meeshaalee fi tajaajila dhiyeessuu keessatti
beekamtii ta'an qabaatanii kan nuti itti fayyadamnu wantoota afurtu jira. Isaan sunniinoo eenyuffaadha? The first one is these are labor, humna namaa, capital oomishaaf nu barbaachisu. Fakkeenyaaf invest gochuu barbaanne yookaan warshaa hojjechuu barbaanne kaapitaalota warshaa sana hojjechuudhaaf nu barbaachisan dhiyyeeffachuu danda'u qabaannaa jechuudha. Land, lafatu nu barbaachisa iddoon kaapitaalicha sana yookaan ammoo biizinesii sana irratti hojjechuu dandeenya. And entrepreneurial ability, dandeettii hojii uumuudha, hojii uumnee hojjechuudhaatitu nuuf barbaachisaa jechuudha. Isaan kunniin inputii warra jenneenitiin waamnuudha yookaan warroota oomisha keessatti qooda fudhatanidha jechuudha. Saayinsii ikoonomiksii keessatti factor of production jedhamanii illee waamamu. Akkasuma ammoo inputii jedhanii illee waamamuu danda'u. Isaan arfan kana ibsaa jechuudha gaafa inputii jennu. Outputs, what does the output mean? Outputs are inputs transformed into final usable forms. Outputii kan jennu inputii kallattimaan gara outputitti jijjiirame yookaan gara wanta fayyadamamutti kan jijjiiramu outputii jennaan jechuudha. Are inputs transformed into final usable form since inputs give less satisfaction to the consumers by themselves. Inputii kana kophaa isaatti ni fayyadamna osoo jenne satisfactioniin nuti ittiin argannu yookaan ammoo hammi nuti ittiin gammannu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Akkamitti gaafa jenne fakkeenyaaf humna namaa ni jira. Humni namaa jiru kun hojjetee oomisha wayii argamsiisuu yoo hin dandeenye nama ta'ee jiraachuu isaa qofaan yookaan ammoo lafti jira. Lafa jiru kana osoo irratti qotamee yookaan ammoo oomishni garaagaraa kaapitaala adda addaa irratti dhaabnee ittiin hin hojjetin kophaa isaatitti lafti qofti bu'aan inni nuuf argamsiisuu danda'u hin jiru jechuudha. Humni namaa jiraachuun yoo hojjeteetiin galii argamsiisuu hin dandeenye yookaan waa haaraa uumuu hin dandeenye akkasuma addatti wanti inni satisfaayi gochuu yookaan gammachuun inni kennuu danda'u kophaatti hin jiraatu jechuudha. So inputiin qofti bu'aa kophaa isaatti fayyadamaadhaaf hin kennu jechuudha. In other words, outputs are a consequences of production process. Outputiin nuti jennu kun ammoo bu'aadha innumtuyyuu. Bu'aa maaliiti? Bu'aa oomishtummaati. Bu'aa adeemsa oomishtummaa keessatti kan argamudha jechuudha. Kana jechuun maalinni xaa'oo fayyadamne, lafa qonnaa fayyadamne, tiraakterii fayyadamne oomisha qamadii oomishuun oomishni qamadii oomishameetiin dhiyaate sun outputii jennee kenna jechuudha. Inputii jenneetiin warroonni kennu kanneen akka xaa'oo gaafa jennu sanyii filatamaadha. Akkasuma immoo tiraakterii fayyadamneetiin oomisha sana ittiin dhiyeessinu kunniin guutumatti maal jedhamaniitiin waamamu? Inputiidha jedhamanii waamamu. Tiraakteriin kophaa isaatti jiraachuun yoo lafti jiraatee hin qonne hojiirra hin oolle satisfaakshiniin inni namaaf kennu yookaan gammachuun inni fayyadamaadhaaf kennu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Sababa kanaaf inputiin qofti kophaa isaatti faayidaa hin qabu kan jenneef jechuudha. Inni biraa we can classify outputs into outputiin yookaan bu'aan oomisharraa argame kun bakka lamatti kan inni qoodamu yookaan karaalee lamaan kan nuti ilaallu jechuudha. Tokko tangible, the other one is intangible ones. When we say tangible outputs are a physical product that can be touched. Tangible output kan nuti jennuun productii harka keenyaan qabnee ilaaluu dandeenyudha. Kan ijaan ilaallu harka keenyaan kan qabuu dandeenyu tangible outputidha. The second one is intangible outputs are a products which might have value but are not physical
objectives bu'a qabeessaadha, kan bu'aa qabudha. Garuu ammoo harkaan tuquu kan hin dandeenye yookaan ammoo fiizikaalii arguu kan hin dandeenye jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf barreeffama kompiitara keessa jiru harka keenyaan tuquu dandeenya hin dandeenyu jechuudha. Kan waraqaa harka keenyaan tuquu dandeenya, inni waraqaa irraa kan harka keenyaan tuquu dandeenyu sun tangible output jechuu ni dandeenya. Kan garuu kompiitara keessa jiru yookaan sooftiweerii kompiitaraatiin maal jennaani intangible output jennaani jechuudha. The main difference between tangible and intangible outputs, garaagarummaan cimaan tangible output fi intangible output dha maalinni is that tangible output is something that a person can see or touch. Tangible output kan nuti jennuun kan namoonni harkaan qabuu danda'an yookaan ammoo ijaan ilaaluu danda'anidha. And those it has a physical existence, while intangible output is something which a person cannot see or touch. Tangible output kan jechuu ni dandeenyu qaamaan kan arguu dandeenyudha. Akkasuma ammoo kan tuquu dandeenyu, kan ijaan illee ilaallu. Intangible output gaafa jennu ammoo dhiyeessii wanta sanaa sun namni harkaan tuquu kan hin dandeenye yookaan ammoo ijaan ilaaluu kan hin dandeenyedha jechuudha. Cannot see or touch. And thus it does not have any physical existence. Physically wanti qabatamaa ta'eetiin hin jiru tokko hin jiru jechuudha. Examples of tangible outputs. Tangible isaan jennuun eenyu fa'a? Fakkeenyaaf building gamoolee garaagaraa, ijaarsa gamoodha, maashinerii, equipmentii yookaan meeshaalee gurguddaa oomisha nu gargaaran jechuudha. Kaar konkolaataa gaafa fudhanneetiin hin jennu ijaan argina, harkaan tuquu dandeenya. Akkasuma immoo waan dhaabbataa ta'e tokkodha. That have a long term physical existence. Konkolaataa gaafa fudhanne turtii yeroo haga ta'eetiif yookaan turtii yeroo dheeraatiif wanna turuu danda'udha. Building ijaarsi gamoodha gaafa fudhanneetiin hin jennu ijaan ni ilaalla, harkaan ni tuqna, akkasuma turtii yeroo dheeraatiif jiraachuu kan danda'udha jechuudha. Inni kun tangible output isa jennuunidha. Examples of intangible outputs. Intangible output kan jennuun include insurance coverage. Fakkeenyaaf warroonni konkolaataa qaban inshuraansii keessa jiraatu. Akkasuma immoo konkolaataa isaaniitiin gaafa balaan ga'eetiin hin jedhe peementiin isaaniif kaffalamu inshuraansii gaafa qabaatan yookaan immoo konkolaataan isaanii sun akka haaromsamuuf taasifamaa jechuudha. Tajaajila kennamaa jira. Tajaajilli sun garuu yommuu harkaan hin qabamu ijaan kan laallamu miti jechuudha. Consultants services tajaajiloota kennaman tajaajilli kennamu sun kan harkaan hin qabamne yookaan ammoo kana jenneetiin kan ija keenyaan hin ilaalledha jechuudha. Computer software. Sooftiweeriin kompiitara keessa jiran kan ijaan hin ilaalle yookaan ammoo harka keenyaan qabneetiin fiizikaalii kana jenneetiin kan himuu hin dandeenye. Isaan sunni educational training yaaliin barnootaaf taasifamu, health care service tajaajilli fayyaa namootaaf kennamu, tajaajila tuyyuu kennama. Tajaajila san garuu yommuu kana jenneetiin wanti nuti harka keenyaan tuqnee ilaallu fiizikaalii wanti yeroo dheeraadhaaf inni turu hin jiru jechuudha. And etc that cannot often be turned out, inspected or tested in advance. Kallattimaan wanna sanii teesti gochuu hin dandeenyu, harkaan qabneetiin ilaaluu kan hin dandeenyedha jechuudha.
Types of inputs. Gosoonni inputiidha hoo meeqa? Inputs can be divided into two main groups. Inputiin iddoo lamatti kan inni qoodamu fixed input fi variable input jennaan jechuudha. Inputiin wantoota oomishaaf oolanidha jenneerra. Kanneen akka humna namaa, lafaa jenneetiin fudhanneetiin jira, kaapitaalaa akkasuma mootiyyuu dandeettii waa kalaquudhaati jechaatiin hin turre. Inni kun iddoo lamatti qoodameeti kan ilaalamu. Fixed kan jennu dhaabbataa kan ta'e yookaan ammoo kan hin jijjiiramne jechuudha. And variable input kan jennu namootiyyuu kan oomisha keessatti jijjiirree itti fayyadamuu dandeenyu jechuudha. So a fixed input inni nuti jennuun is one whose quantity cannot be varied. Quantitiin isaa yookaan hammi isaa kan hin jijjiiramne jechuudha. During the period under consideration, yeroo kennameefiitiin hin jedhe sana keessatti oomishaaf jijjiiruu kan nuti hin dandeenye quantity isaa. Fakkeenyaaf kaapitaala nuti fudhanneetiin oomisha ittiin oomishnu tokko, for example when we produce a sugar, sukkaara oomishna yoo ta'e, sukkaara oomishuudhaaf kaapitaalatu iyyuu barbaachisa yookaan equipmentii nu barbaachisa. Equipmentii tokkocha fudhanneetiin hin jirre kan isaaf nu barbaachisu, akkasuma humni namaa wantoota biroo fudhannee jirra jechuudha. ስለዚህ oomisha kana keessatti wanti nuti jijjiiruu hin dandeenye keessaa inni tokko maalinni equipmentii sanaa jechuudha. Meeshaa sukkaara oomishuudhaaf nuti itti fayyadamnu sana yookaan kaapitaala nuti itti fayyadamnu sana jijjiiruu kan hin dandeenye sun fixed input jennaan jechuudha. Building machineries are example of fixed inputs. Ijaarsa gamootiif fakkeenyaaf maashiniin nuti fayyadamnu, maashinichi sun dhaabbataa kan ta'e yookaan ammoo turtii yeroo kenname sana keessatti jijjiiruu kan hin dandeenyedha jechuudha. An input whose quantity can be changed. Inputiin yookaan ammoo meeshaan oomishaaf nu gargaaru kan nuti jijjiiruu dandeenyu. During the period under consideration, yeroo kenname keessatti jijjiirree kan nuti ittiin oomishuu dandeenyu is known as variable input yookaan inputii jijjiiramaa jennaan jechuudha. Raw materials and labor inputs are examples of variable inputs. Akkuma dura isinii fakkeenya fudhadhe sukkaara gaafa oomishuudhaaf faabirikaa tokko dhaabneetiin hin jenne, faabirikaa sukkaara oomishuudhaaf dhaabne sana keessatti maalidha wanti nu barbaachisu? Shonkoorri nuuf barbaachisa. Amma wanti shonkoora sana jijjiiruu hin dandeenya jechuudha. Yookaan hir'isna yookaan ammoo daballee fiduu hin dandeenya. Raw materials. Labor force humna namaa ofirraa hir'isuu dandeenya yookaan ammoo dabaluu dandeenya jechuudha. Inni sun variable input jedhamu jechuudha isaan kun. Fixed kan jennuun ammoo tasumaayyuu jijjiiruu kan hin dandeenyedha jechuudha. The other is the periods of production. We will see in the next part 5.2 periods of production. So never forget, subscribe, comment, and like, share these YouTube channels. Have a nice time for all of you. Thank you so much.